Yoos jiru bareeda jiraan nagamane hayata gaarii sana wanti nu dheebonne kaminni fakkeenyaaf waan akkasii yookaan gufanni jechaa qofatu hin ta'in namaa galuu didi. Gareenni sodaata yoon fuudhee rakkadde nan fuudhatuun biddeena gaarii baafadde gaafa mana akka balootti ijaarradde tu hawwu akkas jedhe sosuun tuure fuulli alaa kitaabillaa. Nan arge yeroo sana keessa hojjettoota mootummaa. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Maaltu si waan dubbadhee ka'e kanarraa maaltu si hin galini waan si hin galini jira waan dubbadhee kana keessaa ifaadha fakkaata ergaan isaa wanni jechuu barbaade waayii waan lamaanii sin jalaa laaqeetti fakkaadha ani garuu waayii fuudhaaf yeroo ammaa sa'uuf miti sagantaa of danda'e bal'inaan ijoollee ustaazota dabalannee waayii yeroo hunda amma itti deebi'anii haasa'anu ta'a. Seermooniin amma badee kuni gara fuulduraatti yoo haala kanaan dhalootatti gad dabarfate ta'e hamaa miidhamuudhaa deemaa jirti ijoolleen dhaloota. Kanaaf itti yaaduun ammaa dirqama ta'a. Manzumaa koo keessaa kamtu siin galiin? Ustaad manzumaa keessan kan yeroo hedduu jaalladhu. Gareenni sodaata yoon fuudhee rakkadde nan fuudhatuun biddeena gaarii baafadde gaafa mana akka balootti ijaarradde tu hawwu akkas jedhe sosuun tuure fuulli alaa kitaabillaa. Nan arge yeroo sana keessa hojjettoota mootummaa kana keessa deemeen intini fudhadhe daataa cal jedheen hojjedhu awwaa daataan fudhadha keessa deemeen daataa fudhadha. Daataa fudheen namni bultii sababa maalii ijaarrachuu dhabeessa jedhu. Amantiin islaamaa hin ta'inii garaagarummaa isaa ammas immoo maaltu fuudha dhowweessa jedhuun keessa deemee ilaalee sababa kanaa jecha waan sana irratti fookas godhee akka namaaf laafu ergaan kun irra bu'aa laata dhiqoo jechuudhaa fi amma sababni nuti godaansaa tokko keessa gara fuulduraatti eessa hin jiraadha akkamittiin jiraadha isa jedhu. Yoo ilmoodhaaf utuu abbaa ta'uu hin dandeenye ilmoo horannes beeki. Utuu abbummaan utuu ilmoon horateen abbaa ta'ama. Achi booddee ilmoo argatteeti abbaa taata bara. Tokko kana lammaffaa ijoollee mana abbaa manaatti rakkataa jirtuu fi itti gaafatamaan abbaa ta'a maaliif jennaanii jalatti inni duraa jechuukooti. Abbaa eega heerumsiisee ilmoo ofii akka hormaatti ilaalu jira. Bakki guddaan immoo ajiriin guddaan immoo bakki isin itti hafte immoo gaafa isin abbaa manaasii wajjiniin wal ta'uu dhabdee ati fuula kan keetti jijjiirrate ta'e miidhamaa zallama mana abbaa manaa jiraatti. Rakkataa mana abbaa manaa jiraatti. Maaliif jennaan eessatti galti? Abbaan koo fuula natti guura jechuutu mala. Abbaan koo fuula natti guura yoo itti guurraan immoo irra caalaan isaa akka naga'utti. Kan hundaa kan wani nama ga'u wallaaluma irra caalaan jedhee yaada malee namni garaawaa dhaletti yookaan ilmoo ofiitti hidda ofiitti dhiiga ofiitti midhaan onnee ofiitti karaa jabaa ta'edha yaadu. Bakki kun rakkina yeroo hunda haasa'amuu qabu. Rakkina nama tokko qofaan wajjin haasa'amu. Rakkina hawaasaati. Rakkina nama miliyoona dhibbaaf ho'iiti yeroo ammaa kana keessa. Wama arabni ta'e akka arabni ta'e ta'uudhaa jenneetiyyi asiif achi godhataa jiran natti fakkaata. Arabni keenya moodeelli keenya arabaa miti. Arabaa miti. Nuti amantii islaamaatti amanne malee amantii arabaatti hin amanne. Arabni tu sila ittamane Abaa Jahal gaafa sana sila ergamaa rabbiitti ba'ee waraanaan Abul Bukhturiyyiin Walid ibn Mughiraa sila ergamaatti ba'ee maatiin sila hin balfu ture. Utuu amantichi amantii arabaa ta'e amantii addunyaati amantii islaamaa jechuun amantii arabaati miti. Amantii abbaa rabbiin filate qofittiin argatu ijoolle. Amantii warra Rabbiin filatee qofitti tokkichummaa ofii beeksifate qofitti argatu malee amantii bakka kanaati jechuu dandeenyu miti. Kanaaf araba irratti jireenya ilaallataa jiraattanii egeree kasarra amma irra caalaa ijoollee keenya biyya alaa jirtu irraa waliin nuti kasaraa jirru isa kana. Ergaa koo kan siin galiin maaltu jira waan dubbataa jiru kana keessatti. جزاكم الله خيرا الله يرفع قدركم ربنا الدنيا آخرة سنة من كيس والمان كيس نرتم مري سنة درسوا والله يعني كيس ندوني نو أسمع أجيفني توما كومنتو ما غاري برسول رمله وني نو أسي إسنيرت تسلا كان النيام بنجرو غارو وني تكوي أكبي عربا كنا فاتي تكو غاي لنا ما هدو دي غارو هدونا ما علمو أرجع كنا تو سبحان الله صدا قد دايته
namni otuu ilmoo argate sila hangate otuma wal dhabbeen jiraate yoo akkuma isin jettanii wal dhabuun mufachuun numa jiraata suuta wal gaafachuutu immoo furmaata akka isin jettan sana sila namni godhuu qabu waggaa 4 waggaa 5 kiniinaan bifa daddaatiin dhala of kutanii gaafa xiqqoo si wal lolanii waan irratti walii ofsanu qabanu kanumaan asumaan xalaaqni kasaaruma bakka qallaaluma wayitee kana faarraa akkasin inshallah ummata keenya jabeessanuun barbaada haasawala sin wal dhaggeeffachuu natti tolaan inshallah. والفادو قالتهم جزاك الله خيرا هي والفادو قالتهم هي تولي والرجال تاني أسو مي وان اللي بدي كيسا كم تسينغالين وان كاسيتوتا كي كيسا كم تسينغالين جرتو ايش منى جرتا منى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مالتو سينغالين وان سينغالين يوكانين سيمو إرغامن دبر سكيسا وني فود أفيرو مگر غرغودان ساجرو كيسا وانا نما دوبت كيسا ستي مولاني يوم مولاتي أكاميتي فرما دوبيني سيمبراجر تيو يو إسين دركتاني يو إسين لاففتاني إيرا بران جباتوا yoo isin biraa jabaate dhiira biraa laafuun danda'u. Egeree keessaniif itti yaaduun ammuma waan ta'eef waan dubbataa ture kana keessaa maal agarti ulfaadhaa galatooma ulfaadhaa. Hayyee dubbiin manaa dubbiin bultii jabaadha ijoollee. Wallaahi ustaazi waan dubbii bultii hedduu jabduudha. Ani akkasitti dubbachuu wallaahi hedduu ta'u kanatti ulfaata rabbummaan kaa nuka laafisu malee ergaa keessan keessaa immoo wannummaan ani keessaa adda baasee federaan nagari jedhin Ameerikaanidha. Maal jette bee? Ergaan keessan hundinuu wanti ani adda baasee yookiin kun hamaadhaa kun gaariidha. Sii galuu dide ergaan isaa sii galuu dide waan inni immoo wanaa hojjedhee ta'e keessaa kanatti dhaggeeffattee sii galuu dide. Hunda isaatu yoo ustaazi wallaahi hunda isaa ustaazi kaastii keessa hunda isaa yoo dhaggeeffadhaa hunda isaa yoo ani wanti keessa hamaa tokko illee argeesiin jiru hedduu ta'a kan jaaladha waan ta'eef akkasitti ibsuu hin danda'u wallaahi ustaazi. Hamaatu hin ta'in waan namaa galuu dide wayii waan sii galuu dide wayii. Ergaan kan keessan Sigalira wanti jechuun barbaade. Ergaan keessan keessaa wanti namaa hin galin hin jiru ustaas hundi isaatu wanta namaa galu waan. Ayyee galatoomii ulfaadhu. Ayyee ulfaadhaa galatoomaa. Shukran galatoomaa. Ayyee tole ulfaadhu ishi Dr. Hayat. Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan ustaaz? Alhamdulillah nagaan mee waan dubbataa ture yookaanis immoo afaan dubbataa ture keessaa kaasitti kamii keessatti ergaa kamtu sii galuu dide baay'ee namni meeseejii naa godha ergaa keenya nuun galuu akka qaamaanis natti himaa waan akkana akkanaati kanayyanii nama wanta jechuu barbaadde fakkeenyaaf lakkoofsa 23 keessatti dubbii siin tokko ittiin na jalaa gufachiifte tokko jira fakkeenyaaf Yos inni jedhe yoos jiruu bareedaa jiraan nagammanne diidamii sadaffaa keessatti yoos jechuudha yoo jiruu bareedaa miti yoos jiru yoom waan himaa dhufe tan yoos jiruu bareedaa jiraan nagammanne hayaata gaarii sana wante nu dheebonne kaminni. Fakkeenyaaf waan akkasii yookaan gufanni jechaa qofatu hin ta'in namaa galuu didu ergaan isaa namaa galuu didu. Senteetti? Fidaan keessa wanti hundinuu wanti nama galuu didu hin jiru ustaazii. Kamirrattuu kamiifuyyuu gara fuulduraattis ta'e anaaf wanti tokko wanti kan inni ifanaaf hin galle wanti tokko hin jiru hunduma isaa tokko kaasee amma dhuma rabbiin umurii keessa nu badheeressu ammallee utuu umuriin namaa immoo kennama ta'e dabarsee umurii kan korra. Keessan ittiin isiniif dabalan jedha nuuf jiraadha galatoomaa kanuman jedha nuuf dubbachuu danda'u. Ulfaadhu galatooma. Okay. Ishee eenyuun kun? Inni kun eenyuun ishee barii islaama.
Maasii galuu dide. Jecha ammayii wanaa namni kan innaa galuu dide jedhe hin jiru. Bari hin jirtu? Galatoomaa ulfaadhaa. Bari hin jirtu? Aye, sagaleen keenya nagamu ustaada. Dhagaan jiraam. Bari haasa'e. Sarraay. Aye, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aye, baa Oromiyaa irraayyii Ayyee tole dhalootaan tole. illee garuu muguni jimmaa aanaa si himuuti. Tole. Baa Oromiyaa Barnoota hangaa. baa Galee ulfaadhaa galatoomaa. Baa Oromiyaa. Hayyee. Ergaa an gaaffii dubbadhe tokko keessaa afaan hin dubbadhe keessaa yookaan ergaan isaa maal jecha barbaadeeti laata? Maaliif jennaan xiqqoon namni sa'aatii tokko keessa dhaggeeffatu kuni waan bicuu sitti hin fakkaatin sa'a dheeraa hojjenna warra hojjetu beeka. Waa baay'ee hojjennee kaane keessaa filanna. Waa baay'ee hojjennee kaane hin dhiifna garii fa'i. Dhiiroo sa'aatii mitiifaa jennee dhiifna. Warra hojjetu beeka. Lammaffaa immoo itti gaafatamaa guddaa isaa waan taate jecha baay'ee dubbisna, baay'ee gaafanna, baay'ee qoranna. Isumatti iyyuu hin mucucaata beeke akkanuma wajjiniin immoo hojii isa gara hin qabne nama gaafata. Utuun barreeffama piriinti godhee si agarsiise kitaaba amma kana qabu fakkaata. Sagaleedhaan yeroo dubbatamu wanni Dr. Zakir Naik Quran and Modern Science kan jedhu gaafa torgomnu haasaa sa'aatii 3 daqiiqaa 10 waraqaan deemti kaanu hin jiru jechuudha. Yeroo haasaan ulaafaadha yeroo barreeffamu waraqata guuta waan ta'eef. Kanaaf jechi yeroo dubbatamu hin baay'ata. Ismaayyuu moonuu alternaatiivii irra baay'ee isaa hin dubbifnaa hin qabu. Amma nama gitamu hin gitu. Sa'aa kana ergaan kun hin ta'amu hin ta'u. Yookaanis immoo taayimii isaa eeggateera moo hin eegganne waan jedhu kan faayiduutti qoranna. Yoo inni ergamee ka'e gurra kee biran dhaqqabin rakkisaadha. Yoo